Maaluma qabaa utuu wanti hundi abjuu ta'ee qananiin koo naaf deebitee Andu'aalam Gosaa barreeffama kana agartanii ani obsaan kun namichi FB'nsa obsaa yookaan waan biyya alaa wayii jiru na fakkaate dhugaa dubbachuuf inni Itoophiyaa keessa jira gaafa qananiin boqotte sana bare akka Itoophiyaa keessa jiru achi keessatti argee dhugaa dubbachuuf akka nama biyya keessa jiru otoo hin taane akka nama biyya bakkee jiruutti yeroo hunda jechoota inni barreessullee wanta inni maxxansu hundi garuu gaafa awwaalcha ishee arge jechoota Andu'aalam dubbate kan inni barreesse maxxanse maal ta'ata wanti hundi abjuu taate qananiin koo qofti naaf deebitee amanuun dadhabee Andu'aalam Gosaa jechoota Andu'aalam gaafa haati manaa isaa jalaa boqotte yookaas kaa'imaan isaa jalaa boqottedha jechoota inni barreesse kuni wanti hundi osoo abjuu taate yookaas immoo guyyaa duulu tokko osoo abjuu ta'e waan gaarii ture osoo du'anii deebi'anii garuu kanarratti guyyaa tokko mucayyoo xiqqoo tokko jira mana kana mucayyoo xiqqoo jira waggaa 2 waggaa 3 caala waggaa 3 oli ramadaaniyuma keessa abbaa ishee waliin deemtee lafa barii akkas makiinaan isaaniin galagalee boqotte mucaan sun umriin ishee waggaa 12 akkasii akkanan jedha araboota kanatti isaan caalannatu bu'e jechuun barreeffamni kun jecha koo waggaa 3 darbee na yaadachiise araboonni ganattuun boonyee isaaniin boohan illee rabbiin kadhatuuf akka namni sun jannata galu malee wanti jedhan ani garuu akka malee iyyee maaliif mucittiillee natu guddise dhugaa dubbachuufi jechuun namni ani beeku gaafa waa tokko ta'u ani na hibbisa dhugaa rabbi akkana jedhee maal ta'a osoo mucittiin deebitee ufteen jedheen osoo arabittiin waan naan jette siniif fakkaate ushuu naan jette ushuu jette haadha mucaatii beeki ushuu naan jette haadha kalaam maafi koyi naan jette jechoota akkasii fayyadamu maa inni hin da'uum jette baga osoo silkii waan adda addaan bariin otoo yookaas immoo sun ta'ee kun badee otoo hin bariin baga boqotte mucaan koo jannata galti jette hinumaayyuu jecha akkasii fayyadamuun hin ta'u jetteen rabbiin nu uume nuti lubbuu kana of harkaan qabnu waan ta'eef yoo amantaa keenya jabaanne jannata waan galluuf nuti yoo duunellee homaa rakkoo hin qabu yoo duute rakkoo maalii qaba garuu maal ta'u deebitee ufte jechuun hin ta'u naan jette dhugaa rabbiseetti jechuudha waggaa 3 duraanii dubbadhe barreeffamni kun na yaadachiise jechuudha dhugumatti ani haga boohee dadhabeetaniin maal ta'u mucittii soo deebitee ufte jedheen kanaaf nama nu biraa boqote tokko otoo namni sun deebi'ee nu ufe dhugumatti namni nuti jaallannu yoo ta'e namni sun osoo deebi'ee nu ufe wanta gaarii ture garuu akka nuti jenne sun taane isa rabbiin jeetu caala jechuun ilmi namaa kamuu hin karoorsa amma nuti hin karoorsinaa beeku waan nuti hin karoorsin hin jiru addunyaa kanarra mee amma dhugaa rabbi isinitti amma sa'aatii tokko 2 caala raftanii hin kaatanii achii booddee karoorsitu bakka addunyaa kana karoorsitu as gahee achi gahee kana godhee sana godhee bakka kanuma karoorsitu garuu kaboruu rabbii karoorsaa deema nuti ka har'aa rafnee kaane sana beekna malee kaboruu hin beeknu jechuudha akkasii aamsa kiyya maasiniin jechuu barbaada namoonni baay'een Andu'aalam kanatti jechoota hin taane daddarbachuu akka inni illee itti dabalee hidhamu akka inni illee lubbuun isaa waa tokko ta'u namoonni hedduu irratti gurmuuftanii jirtanii dhugaa dubbachuuf ilmi namaa kamuu jechuun intala kana dhugaa rabbiin namni na caalaatti boohee viidiyoo ani too viidiyoon hojjeteen dura gaafa viidiyoo kee jalqabaa yuutuubii tokko irratti gadhiise gaafa jalqaba doktor Naafiyaa suuraa ishee gadhiise sana boohee amanuu dadhabe dhugaa rabbi sanitti amanuu dadhabe amanuu na tulfaate immoo ilmi namaa kamuu kallattiin taaneen guyyaan isaa yoo dhufe hin boqota waan ta'eef garuu namoonni keenya
dhugumatti gaaffii namatti uuma. Ookee garuu immoo seerri qabatee waan jiruufi amma namoonni tokko maal jedhanii suuraa isaa fa'a gadi galabbatanii sa'aatii 10tti isheen biraa kaate akkamitti fooqirraaf darbiti. Inni immoo yeroo sana maal hojjeta sa'aatii 10tti utuma ta'eeyyuu jechoota inni yookaan waan hin taane jedhee sa'aatii 10tti kaate malee inni akkamittiin argaa dhabe yookaas immoo inni akkamittiin wallaalee. Kanaafiyyuu innillee hafuun qabu kan jedhufaatu jira. Waanuma hin beekne borcuu, waanuma hin beekne bukeessuu, waanuma ofii keenya hin agarre takka. Bakka waanuma ofii keenya hin beekne takka innillee maa biraa hafa diina faana bu'aa jirra beeki. Mee namicha yeroo Haacaaluun du'e lafa dhiitu sana eenyu maqaansa namicha warra Qomcee sana. Inni ammallee maal jechuu jira? Haadhamicha ajjeese malee ofii ishee maal taate duuti. Kanaafiyyuu inni biraa hafuun qabu jedha. Eenyu maqaan sana namichi Qomceen sun ibboo maqaan sana jalaa bade. Namichi sun yeroo Haacaaluun du'ellee yeroo duraa unumatu si ajjeesa jee Haacaaluutti fokkoraa ture. Erginni du'e immoo akka nama Haacaaluu jaalatu ta'e. Amma gurbaan kun akka nama Andu'aalem jaalatu taatee nafxanyaan dabarsitee kennuuf jirtii jechuudha irratti duulte intala kanas sababeeffatte jechuun intala keenyadha akka nama tokkotti aarreerraa boonyeerraa ookee kan jiruun isi warri afaan Oromoo dubbattan maaf irratti duultume. Dhugaa rabbiin ajaa'ibdanii warri afaan Oromoo dubbattanii warri beektanii maaf irratti duultu. Jecha nafxanyaa fudhattanii as deebitanii immoo afaan Oromootti hiikkattanii irratti duultu. Maal isinii godhame? Amma too ishii gurbaa kana seerri achuma keessatti dibbiin go'e. Utuma ta'eyyuu seerri Itoophiyaayyuu namni nama ajjeesi kan jedhu hin jiruyyuu malee osoo jiraateyyuu mee maal irraa argattu? Otoo inni du'e maal argattume? Maal isinii dabalame? As ba'ee Oromoo na gargaaraa isiniin jedhee beekamoo beela baaftanii beektamoo rakkoo isaa rakkoo baaftanii beektamoo ani uummatuma keenya kana. Waan nafxanyaan jette gara afaan Oromoo hiikkattanii as deebitanii immoo irratti duultu. Kana jechuun nafxanyaa faana buutanii isa galaafachuuf deemtu jechuudha. Waanuma hin beekne bukeessu. Intala akkamitti akkas taatee akkamitti asiin buutee jechuun an dhugaa rabbi namoota tokko yeroo argu mucayyoo kanaaf akka malee lapheen kiyya cabee gaddee booha ture. Dhugaa rabbi isinitti maatii ishee amma kiyyan boonyanii gaafa dura suuraa ishee arge. Garuu uummata keenya amma yeroo argummoo lapheen kiyya na jabaachaa deeme dhugaa rabbi. Innillee maa biraa hafa innillee maal argattume? Maal isinii godha? Maal isinii godhame? Eeshi ammatoo mucaa kana waa gootanii yookaas immoo ajjeeftanii mee faayidaan isaa bu'aan inni isiniif buusu maali? Nafxanyaan ikkoo bu'aa guddaa argatti baratoonni du'e. Kan miidhamellee keenya. Intaloonni jalaa boqottellee keenya. Gurbaanillee keenya. Nuti akka beeknutti dhugaa ishee rabbiin haa baasu. Kana qofaa beekna malee akkuma isa bira jiru akkuma uummanni amma akkas ta'u kuni maa gaafa isheen uf darbite maan qabiin aree shifoogira yeroo isheen gad uf qeeshite maaf hin qabnee jedhaani bara. Ani uummata kana bara tokko hin gaafinatti ta'u. Kanaaf waan Qomceen afaan Amaariffaan barreeffatte as deebitanii afaan Oromootti hiikkattanii waan jarri jettu hin jedhina. Inni mana seeraa jira, seerri qabatee jira, seerri waan barbaadaa godhu bakka. Jarri immoo faayidaa guddaa waan argattuufi. Maal margi Haacaaluun du'e faayidaa guddaa argatanii bara. Xiqqoo ka ija Oromootti as ba'ee waa sirbu waa dubbatu immoo gurbaa kana bichaadha amma margi Haacaaluun du'e. Kanaafiyyuu ija isaa balleessuu hedduu jechuudha nafxanyaa kan argatte qaawwa argatte. Isin immoo isaan jala buutanii ahaa dhugaadha dubbiin isa akkana godhe bakka isa inni kana ta'uun qabu. Maal tatanii jedhaani bara. Yoo isa ta'e ofiiyyuu of ceephiyaa hafa umurii isaa guutuufiyyuu sammuunsa nagaa hin argatu bara. Namni lubbuu namaa waa godhe nagaa argatee jiraata sitti fakkaata. Yoo isa ta'e ofiifiyyuu boqonnaan argatu. Ofiifiyyuu lafaa ka'e waa of go'a beeki. Boqonnaan argatu dhugaa rabbi. Jireenya isaa keessatti boqonnaan argatu namni lubbuu namaa waa godhe. Kanaafuu dhugaan ishee kallattii hundaan ba'uu danda'a. Isin akka amantaa keessanitti dhugaa ishee rabbiin haa baasu jedhaa malee Qomcee faana fuutanii gurbaan kun deemuu qabaan jedhina. Dhugaa rabbiin yeroo tokko na ibsanii keessaaf ijoolleen keenya.